Sangga ofa janna ofni bani shagariti gurshani bitaka gurshanta mavita garini e mole agar katisa romi amantu katisa e mole agar katisa nama toko gafa jallattani isin nama kumana ka jallatamtan ofin dagatina nama toko jallattani irrijidde bitani yero shanta majallale kesani nipsina fi yero toko yosini danda mi yero la ittima sanin ala Isaan kadhatina sababni isaatillee isa malee jaallatamaan akka waan hin jirreetitti of ilaalaa jechuudha. Namoonni baay'een akka waan ati isa jaallatte sanitti akka waan isa jaallataniitti of ilaalaa jechuudha. Gaafa ati irra deddeebitee waa'ee jaalala kee ibsitee fi isa kadhattu hin kadhatin. Jaalalli kadhaadhaan ol hin taane jaalalli jaalalaani. Kanaafiyyuu sitti tokkicha jaallate malee siin kan jaallatu kumaatamatu jira. Jaalala kee yeroo tokko bichaa ibsiifi si jaallatu si jaallata. Si jala chuba tu kan ke yomiti. Rakinif kidiran belihim buini walidimu uf bimachun jalalini bini tukumain dagagi jangaba lifati hanagum babata nagaki robsite da iman ABC dargago ABC mangodo ABC nagaki nurobsi biya orma dakunna madibu galunna madibai biya ofi ya gadi sagarbu adunna man arguajarana chamsa dupta mo birra iya sa ulenko o sa yano bori chamsa asindunu birra chamsa asindunu birra hindunu kalo o nutti bitani kalo nutti bitani kalo nutti bitani furdannan halbe e dannu bitani malo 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 jabilo tako Ya jabilo tao da jala inkanna manya tunu ke sajira a jabilo tako ya jabilo tao da jala inkanna manya tunu ke sajira amalo malo